በጌታ በኢየሱስ ቪዲዮ ከነላላ ነው Hai guys, wanti to TikTok ya naga wakil sini apa itu akan kita naga kesini hai naga putih sini jaga kau arah naga kau arah bayar ada nomor video kuku seberang share kuku linkin aku ada sini jaga ani amma mana kana kesa turi binisa kana harki biar alkan pada maaf mandi binisa tegilu aci kesa dhugaa rabbi viidiyoo kana giseen argachuudha baay'ee tokkoon ofitti gaddeeni maaliif jireenya ilmi namaa itti jiraatu namoota warra argetu beeka malee hundi namaan beeku dhugaa waaqa gisee micoon kun gadhiiftee koomentiin achi jalatti ishiidhaaf barreeffameeru warra namaan hubanne caala baay'ee haamlee nama cabsuudha keessattuu ijoolleen mana madaamii ta'anii osoo walii beekaniiti gaafa koomentii akkasii namaa barreessanii baay'ee nama gaddisa baay'ee jechuudha maaliif jennaani dhugaa dubbachuu fi manni hundi hamaa miti manni hundi gaarii miti ana bira gaarii yoo ta'e nama hunda biras gaariidha jedhee yaaduun hin barbaachisu jechuudha ana biras hamaadha yoo ta'e immoo nama hunda bira hamaadha jedhee yaaduun hin barbaachisu maaliif akkana isiniin jedhee miceettiin kun bineensi kun halkana yeroo kaanii argeen beeku sagalee isaa bichaan dhagaha malee tasuma ijaan argeen beeku jette guyyaa gaafa agartuu kana garuu obboleessa abbaa niitii ishee wajjin wallolaani inni gaafa inni manatti natti seenee na qabachuuf gaafa ka'u ofirra darbadheen jalaa gadi bahee jette gaafa darbadhee jalaa gadi bahu niitiin koomaaf darbattee jalaa baatee jettee natti dheekkamtee jette argitanii yeroo tokko wanti isaan namatti dhufaniif waa lamaafidha amma osoo mucaan kun yeroo namichi kun ishii qabatu kana tole jettee faana ciiftees obboleessa koo faana ciiftee jettee ajjeesuun shirumaadha agartanii osoo ammoo mucattiin kun immoo akkana goonaanis maaf akkana gootee jetteen karaa ittiin lubbuu mucaa kanaa baasani kun sababadha sinii galee karaa ittiin lubbuu mucaa kanaa baasuu barbaadanidha jechuudha yeroo tokko waaqayyo guyyaa keenya malee dabarsee hamaatti nuun kennu guyyaa keenya malee ani maan amana seetan jireenya koo keessatti fakkeenyaaf waraanni tokko gaafa qaama mootummaa ta'ee waraana deemu hidhannoo hidhatee gaafa deemu loluu dhaqu yoo hidhajeessuuf yookaan ajjeefamuuf namoonni baay'een lola keessatti meeshaa garagaraa meeshaa gurguddaadhaan dhahamanii yeroo itti lubbuun isaanii hafu jira sababa maaliif akka hafe beektu guyyaa isaanii miti sinii galee guyyaa isaanii miti namni guyyaa kee malee tasumaan duutuuni guyyaa kee malee waan barbaade otoo wanti fedhe dhufee duutuun amma meeqa boombiidhaan rukutamee matariyoosiidhaan rukutamee xiyyiitiidhaan iddoo meeqa ciccitee hafu hedduu isaaniitu jiraani maaliif guyyaa isaanii miti jechuudha sinii galee guyyaa isaanii miti akka kanatti amanaani kanaaf mucaa kanaga waaqayyo sababa godheetu karaa ittiin bineensi kun illee bahee mul'atuu fi namicha sanallee itti kaaseenii yookiin mucaa kana karaa tokko ta'a malee lubbuu ishee marsuun keessatti bahuuf karoora guddaa karoorsanii turan garuu waaqayyo dabarsee immoo ishiin kennineen adaraa keessan ijoolleen keenya lafa jirtanii fi bakka jirtanitti baay'ee isaa of eeggadhaa wanta akkasii bakka jirtanitti ini shakkitu taanaan yookaan balballi cufamee taa'uun hin heddummata taanaan karaa danda'amaa ta'e manicha keessa akka baatan yaala maaliif ijoollee baay'een mana akkasii isaan quunname yoo lubbuun isaanii illee bahuu baate yerootti saayikoon isaanii miidhamee sadarkaa maraatummaa gubbaa ga'anii of wallaaluu gubbaa ga'an hedduu isaanii jira hedduu isaanii argaa wallaachuudha warroonni amma asitti biyya kanatti biyyoota arabaa kana keessatti sammuu isaanii xiqqoo tuqamanii sababii maaliif yoo jettanii namni wani jedhee osoo hin taane saayikoon isaanii dadhabeeti maaliif manicha keessatti wanti sammuu isaanii irratti hojjetu waan jiruuf jechuudha inni kun lubbuun isaanii yoo bahuu dadhabellee karaa kanaan isaan nama irratti hojjechuu barbaadu waan ta'eef jechuudha kanaaf adaraa keessan obboloota koo lafa jirtanitti manni akkas jirtu taanaan osoo waan tokko hin jedhin daftanii gara imbaasii keessanitti bilbilattanii deemuun isin barbaachisaa jechuudha. Amma mee kun maalidha waansaa? Bineensa akkasitti akka dhaloota kootti argee
dhugaa rabbiin siniin jiraani osoo ana kanaatee jechuudha bageetaa wayyesuusin waan natti firiimaa jechuudha tan feentii ta'aafa isan viidiyoo waraabu miti jechuudha qubna garam siniin jedha maaliifi ani takka bineensa akka kana argeen beeku bineensa akka kana maal keessa akka jiran simtimu fakkeenyaaf amma namoonni fiilmii ilaaltan yoo jiraattan fiilmii malee immoo tokko jira warroonni qurxummii qaban galaana keessaati amma posti godhu baay'inaan yuutuubii irratti jechuudha namoonni yuutuubii akkasii ilaaltan laala nama yuutuubii bineensa akkasii kana maal irratti ilaala warra qurxummii galaana gurguddaa keessaa qaban jechuudha qurxummii warra qaban galaana gurguddaa keessaa qurxummii barbaachatti bineensi akkasii fuulli isaa nama fakkaate bineensa akkasii kun gizee galaana keessaa baheeru jijjiirachuudha baay'inaan achirratti argee malee ani qaamaan akkasitti micettiin kun garuu dhugaa rabbi ergitanii ofitti amanamummaa ishiin qabdu dhugaa waaqa jiraata ofitti amanamummaa ishiin qabdu bineensa akkasii dhaabattee viidiyoo waraabdiini bageetaasi nama ajaa'ibdi garuu agartanii guyyaa gaafa bineensa kana mucaa kanatti baatee agartu balbalatti qollofaniitu bineensa kana immoo alatti baasan qopheessanii fi micettiitti balbala qollofanii ishiin immoo masnitti viidiyoo waraabbatteeni dhugaa waaqayyo guyyaa kee malee wanta barbaadeessu ta'e si miidhuu hin danda'u guyyaa kee malee du'uu hin dandeessu jechuudha jireenya keenya keessatti kana beekuun irra jiraataa jechuudha rakkanneef beelofneef dhukkubsanneef cabneef miidhamneef tasumaa du'uu hin dandeenye sinii galee meemee amma kana caala maaltu jira beeku du'aatiidhaaf wanti nama qophaa'u mucaa kanatti bineensa kana baasanii hidhan alatti sakkizee kaan mana keessa keewwatan alatti baasanii hidhan akka ittiin wal ari'aa jiru dhaala ishitti immoo balbala qollofan achirraati sinii galee maaliif kun gakkutataniiruu fi qopheessaniiruu jechuudha waaqayyo garuu jechuudha dhugumatti waaqayyo dhugumatti basumaam dabarsee nama kennu agartanii dhugaa rabbi baay'ee tokko nagarrame ani maaliif jennaani hani isaan kana godhan irra kan ishiin nagarrame kana dhaabbattee viidiyoo waraabdee isheen nagarrame ana maaliif cimtuu ta'uu ishii baay'ee nu badheeni dhugaa rabbii isiniin jedha osoo naati waraabuu isiniin jedhani waraabuu osoo naati maali na sodaadha bineensa na sodaadha ani waan kaan miti hantuuta yeroo tokko mana kanatti hantuunni akka carraa ta'ee akkamitti akka dhufe saayyuu hin beekon shaanxaa koo keessaa gadi ba'eeni hantuuta sun barbaachaaf jechuudha dhugaa waaqa jiraataan jedha hantuuta sun barbaachaafanii hammam sammuun koo amma dhiphateeru yeroo shaanxaa koo baga godhee baru shaanxaa koo keessaa hantuunni gadi ba'e karaa inni gadi ba'e sun asii lallaala bakka inni bu'e shinti beetii seene shinti beetii keessa faana deemaa torban sadii akkatti siqaayee koo nyaadhee jechuudha hantuuta tokkittiidhaaf dhugaa rabbii hantuunni anatti malee ormatti mul'atu anattu yeroo tokko qofa anatti mul'atee badaani waan isin ajaa'ibu torban sadii mulu irriba dhabee yoo rafisisuma eegaan yoon taa'es yeroo hundaa bakka qalbiin koo baay'ee achitti na hidhame dhugaa rabbii isin jedha waan qoosaa miti kanaan booda guyyaa tokko waldaa iimoorraa kana seenee naa kadhatanii guyyaa isaan naa kadhatanii kaasee hantuunni sun hin du'eeni innaa maaliif akka ta'ee hin beeku ammallee anaaf gaaffiidha waan ta'eef innaa yeroo tokko waaqayyo dabarsee nama kennu hamaatti inni guddaan immoo lafa jirutti waaqayyoon kadhachuudha waaqayyoon ofirratti waamuudha eenyummaa keenya irratti waaqayyoon waamuudha eenyummaa keenya ofii keenya gad jenne yeroo hundumaa isaaf iddoo yoo kennine wanti hamaatti nu dabarsuuf hin jiru inni akka amantii keessanitti waaqayyoon kadhadhaa hin sodaatinaa lafa jirtanitti akkasuma immoo wanti ani isinii jechuu barbaadu ijoollonni mana akkasii fakkeenyaaf amma manni kun yeroo hunda cufamaa oola jettee boleettiin keenya kun warri mana akkasii isin quunname wanticha yoo qaamaan agartanii kan isinitti mul'ate viidiyoo waraabachuu akka micettii kana dhibbatti yoommoo qaamaan isinitti mul'atu yoo ta'e immoo wantichi baay'ee shakkii guddaa qaba taanaan immoo keessaa deemuudha yeroo tokkos micoon tokko mana ishiin jirtu keessa jawwee 8 kan horsiifamu jawwee 8 isin galee jawwee 8 micettiin balbala namni banuuni abbaa manaa malee garuu micettiin mana noolani nam tokko mana nooluuni ishiin mana keessa oolti qophaa ishiiti isaan hojii oolanii galgala galuuni sanii boodatti bineensi sun yeroo ishiin kushinaa seentu ishiin agartu yoon akkana galagalee homtuu na bukkeen jiru jette garuu immoo bineensi sun 8 tansaa jette ishiin
bineensi suni 8 tansaa jette mucattiin 8 tansaa yoon akkana deemu na duuba deema jette garuu hin argotte qaamaan akkasitti yoo laala kanatti hin argotte homtuu na bukkeen jirotti garuu immoo natti dhagahama jette wanti natti dhagahamu wayii jiraatti na fuuldura sin deema jette na duuba sin deema jette kanaana keessananii shakak jedhee deemu na bukkeera shakak jedhee deemaatti mucattiin kun dhugaa rabbii isin jedhaani kuni ila qaama yoo itti mul'achuu baateyyuu saayikoo irratti hojjetanii agartanii mucattiin kun yeroo hunduma waan sammuu achi yaaduu fi wanti hundumtuu akkasuma ta'ee ishiitti mul'ata jechuudha. Kanaaf jireenya keenya keessatti sodaachuun miidhaa guddaa nurraan ga'a. Sodaachuu dhiisuun immoo garuu miidhaa tokko illee nurraan ga'u. Maaliif wanti waaqaa gadii malee wanti waaqaan olee hin jiruuni. Isinii galee kanaaf yeroo kamillee taanaanii hin sodaatina. Sodaan hin barbaachisu mana akkasii jirtu taanaan yoo dandeessan viidiyoo keessa waraabadhaa yoo dadhabdan immoo bakka wanta akkasii isiniif hin ta'u taanaan deema iyyadhaa gara biirootti bakka wanta akkasii jira sodaadhee wanti lubbuu keenya caalu hin jiru faamilii har'a yoo lubbuun koo fayyaa ta'e ani booda darbee hojjetachuu nan danda'a. Isinii galee biyya kana keessatti immoo mana akkasii jiraatee mitiiti jechuudha. Manni akkasii jiraa mitiiti manuma nagaaniyyuu waan isaa hin beekamu dhugaa rabbii isiniin jedha. Manumti nagaa abbaa jabaatee abbaa waaqayyoon kadhateen alatti baay'ee ulfaata. Nagaalee isin gaafateeraan magaalee isin gaafate nagaa waaqayyoo isiniif haa ta'u. Egaa sheer laayik kompileengii gochuu hin dagatinaa isiniin jechuun jaalladha. Faamilii koo nagaa jabeessa pilis sheer naa godhaa hundi keessanuu inni akka kanadha. Waaqayyoon kanadha jabaadhaa buluu tokko lafa jirutti waaqayyoon nagaan nu baasee nagaa maatii keenyatti deebi'ee nu haa gashu turtii gaarii naa qabaadhaa. Baay baay.